waa'ee borii kee yaadeen ani si jira jedha Yesuus. Macaafni maal jedhaa innaa jettan simbirroota ilaalaa tokko gumbiin qaban gootaraan qaban hoyyaan isaanii hoyyaa moototaarra caala jedheetu isin garuu simbirrootarrayyuu guddaa caaltu. Gootaraan qaban gumbiin qaban nyaatan waan godhan caaltu isa jedhamu. Jireenya namaa keessaa qabeenyaan lubbuu foonii amantii dandeebiyaa jireenya namaa keessaa hortee kan qabatu taa'ee ana kan jedhu amantiin. Amantiin foonii dhuuka keenya keessa jira tana borii keenyaaf galaan jira. Nagaama fira jabaa qabaachuu amantii jabaa qabaachuu wayya. Nama damoosa jaa qaburra nama amantii qabu wayya. Yeroo baay'ee namoota jalaa kan bade maanni beeksisan amma tuu nyaatu bor nan beelaa kotta akkas godhe barri 2016 joonjiyoo si ta'e rakkinoo si ta'e hiriyaan hundumtu quba sitti qabdee kun asuma jira jettee osu tuffatte waa'ee hojjette milkaa'uu yoo dide akka namaatti yaaddee bira kan dadhabde ergaan si qaba boriim kan kee barri 2017 akka kana miti dhee waaqesha. Jireenya keessa mokoraa keessaa baasa keenya kan ta'u mokoramu maaliif waan kan keenya ta'u nu dhiiba. Irraan deebi'a amma jedhe amma akka warra alamaawitti harka keenyaan galu waldhaansoo nu qaba nu cabsaa nu rukaan ba'u. Maaliif sirkaan beektaa keetika sirkaan lafa dhaqu sin qabu sirkaa bahe macaafarra laalla. Macaafa kana yoo laalle macaafa Ermiyaas boqonnaa 29 waa'ee raajota sobduufaa waa'ee warra sobanii faasa 29 lakkoofsi tokko akkasidha. Yaada ani isiniif yaadu anuma duwwaatu beeka innis yaada nagaa yaada wanta gara fuulduraatti isiniif raawwachuudha malee yaada sin balleessu miti. Yaada nagaa siif yaada. Waan waaqayyo jedhu dhaggeeffadhaa. Yaada siif yaadu anuma duwwaatu beeka. Inni immoo yaada nagaa yaada siif yaadu soddaa kee beekan jenne. Yaada siif yaadu mangistii kee beekan jenne. Yaada siif yaadu boru. Ergaa keeti. Yaada siif yaadu bakka jirtu dhaggeeffadhu boru. Yaada nagaa yaada gara fuulduraatti adeemsisuudha. Yaada ani isiniif yaade anuma duwwaatu beeka. Itti mina masmukeet yaada siif yaadu waaqayyo duwwaatu beekanii. Jedhaa eewu duwwaatu beeka. Yaadichoo maan yaadichi beekonu yaada isaa waaqayyo duwwaa beeka. Yaada siif yaadu anuma duwwaatu beeka jedheetu innis yaada nagaati. Tokko innis yaada nagaa. Wanta isin gara fuula duraatti eeggattan. Wanta isin gara eessaatti eeggattan. Gara fuula duraatti eeggattan. Jira gara eessaatti. Gara fuula duraatti. Jiraadha. Gara fuulduraatti. Isiniif raawwachuuti malee. Isiniif raawwachuudha malee. Yaada isin balleessu miti. Yaa ameen jedhaa yaa kaata. Yaada gara fuulduraatti isiniif raawwatu malee yaada isin balleessu miti.